Ati qoy fayyaa numa qabdaa dura? Fayyaa numa qabdaa? Fayyaa atiitu hin qabne malee ani fayyaa niin qaba. Kalaas dirqama nama raakaa. Kimiyaan jaarsa namaa barbaadu jirtii kajawwee jiraatan as baha. Caalaan qabeenya kiyya abbaa ilmoo tiyyaati jaarsa kiyya. Arrallee borullee niin jaaladha. Kimiyaan kaladhee caalaa kimiyaa hiiki warri jettaniin guutuun Juwaadees dogongora isaati irratti mana kana fidee balaa qaba. Caalaa miskiina dhugaadha. Caalaa kana hogguu kimiyaa caalaa hiiki jettaniin ani tun haala nafsiyyaa bira na fidu yaatani ilmaan isaatii maal yaaddan? Caalaadhaa maal yaaddan? Looti marattu keessa Intalti kun- si haadha maraaturra deemu jira asi maraattanii qaba. Waan kiyya irratti maraachuun qaba. Waan kiyya irratti huccuu tana ofirraa baasee yoon deeme qaanyii natti fakkaatu. Jaarsi kiyya gad hin bahin. Haqa kiyya caalaan haqa kiyya duree rabbiin walii nu qoode caalaa. Isaan walii gallaan sanni dandeenya. Yoo isin walii galtan. Amma bifa kanaan caalaan si dhufa amma kanatti yaadda. Ariiqa itti walii galluun juwaadee karaarraa meeysinaan fi maawartii furmaatee dawaan qoraafi si achi booda. Ani kimiuma juwaadee tan af. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni daawwattoonni keenya. Salaamtaa gaafadhu. Salaamtaa maaliin gaafadha? Gooftaan haa gutte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune kabajamtoota keenya. Nagaa qabdanii har'a gaafunoo akkuma isin jettan dhufe gaa obboleettii tiyya qabachuudhaaf iida sababeeffachuudhaan Iid Mubaarakis jechaa lafa dila addaan turre kana gaa aarsiitiin dhufee beekadhu yoo gartee yaanni addaan fagaate garaalleen addaan hin fagaatu beekadha. Kanaafuu osoo isii waan feete hojjette illee yoo namni waan isii muddu ta'e akka ammaa kanatti hin callisu waan ta'eef qaamaan bira dhiyaadhee fayyaa qabeettii dhugaa ta'uu siisaniif adda baafadhee yoo fayyaan qabaannes wallaannadhee yoo fayyaa qabaattees gorfadhee bifa kanaan obboleettii tiyya bari'a godhuudhaaf hin dhufee siin salaamatti har'a buufadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni keenya hundi akkam nagaa fayya qabdanii jirtanii baga jira. Ramadaan idaan salaamu dhufette isaa hafarsaa. Eegaa bagattiin isin ga'ee. Wallaahi. Baga achiin si ga'ee arra naan jettu tana maaliif fi obboleettiin jeetu maalirra jirti maali jirtaa jettee gaaffii na gootee takkaa dhuftee na laaltee qaamaan. Ba'aa hinaaffaallee baadhattee ka. Yaa obboleessa namaa qabaa bara obboleessa Baga namaa rabbis dandeessisee garaa hidhattee eegaa caalaa fuudhu jiruuf garaa hidhattee waan taa'u jirtuuf ka jajjabaadhu sin jechaa tumaan ka. Qosaallee hanjamaallee Yaani naan gammachuu hin qabdaa ati mee afarsaa waan si gaafadha. Gammachuu qabdaa caalaan irraa fuudhuu kanarratti. Ani gammachuus ni qabaa gammachuus hin qabu. Akkamirra maalirra dhaabbattee tani tura obboleettii teetiin gammaddan diina kee dhiboo. Diina kiyyaa miti ati. Akkuma feete yoo taanaan diina kiyyaa. Hamaa koo hamataa kootii jedhani. Dhageeffadhu. Karaa tokko karri adda dhahinu hin jirtu. Osoo dubbii tiyya ka dhageessu taate caalaan sirratti hin fuudhu. Takkaffaa. Akkaan akkam ta'uu feetu bakkaan caalaa qaluu feeta. Lammaffaa. Gurbaa kana dirqiidhaan manatti hidhachuu hin dandeessu. Ati if rakisheessaa deemu jirta malee if qaaleessaatti hin jirtu. Maqaa keenya gadi buusaa deemu jirta. Yaa obboleessa Dhageeffadhu. kiyya dhagee. Gurbaa kana jalaas nutti hin deemin. Isaatee nama qaqqabe. Nama immoo direct jaarsa kee fuusu anaatu dhaqee gurra qabee likkii galche. Garuu immoo akkanumaan deemtee nama hin qaqqabatin. Kana jechuun kiyya ati nama bakka kiyya buufattee dahoo godhattee namaa si sobee siin deemu jiru moo ati dura fayyuma qabda alaa kulli almee fayyaa numa qabda si Yaa farsaa hanyamee numa jii waa numa. Ramadaana kana guutuu viidiyoo siif waraabeen si erge himiyaa teenya ni Maaliif to'annaa. ramadaana kana ati Siirii gaarii irraas fagaadhu gurbaa kana jalaas hin deemne taa'ee tobbadhu tobbannaan siin jechaa jira. Abba Israa'el waan takka godhutti hin jiru. Si fakkaatti malee nama tokko hin tuqne waan takka godhutti hin jiru. Ati kun hoggaa caalaan akkasi fuudhuuf hin deemaa jee intalti caalaa azuumtee yaammattee bakka qoonqootti dubbiin sun jemmi qaxxaadha lakkaa intalaa miti eeguma boodaa adda naa baatee fataxatti dubbii adda firraa bare malee maalirra dhaabbatte akkamiin yaade hayyee obboleessa kiyya kun yoo ammoo ulaatan obboleessa kiyya dhadha wajeetiin irra gaddageeffachuu jira. Ani bar jawaadee akkasiif qabamu ana akka isaan siif mijjeessee beekadhu. Eegasuma boodaan ramadaana keessa akka jirru if argee. Afoon illaa gurbaa namaa nurraa galakkisi siin jee malee akkami sii qabamu moo anaa sii godhee beekadhu. Juwaadee akkati naa qabdu naa goote. Eeywa. Sila akkati qabamu ati naa goote. Bar juwaadeenii fi caalaan mana tokko dhufaniiti qistaa sana haasawaatiin jira. Mana warra juwaadee dhaqanii juwaadee bira fuudhaaf wal mariifataa jiran. Namni akkasittiin bakka san dhaqe bakka san dhaqichaan dhaqe irratti Caalaanii fi Maawardiin akka tasaa taaskii na duraa seenan juwaadee kan isaan qajeelchee laab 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 gajja'u qabadhe akka allaattiitti fidadhe juwaadee akka kanatti mana kana dhufee if hin beeku inni. Eegaa akkasuma Sa'a sana akkasii harka akkasaan si ga'u eege. akkasii harka ga'u anaa godhe. See bira dhufuudhaaf ati an waan sitti aara qabuuf daranumaatu anis nan deeggartu naan jette jettee na ariite jeen fira sodaadhe maaliif siirii tanaan gartee akka gartee siirii tanaa hojii hojjettu na goota jeetiin ramadaan asirraa si dheessii beekadhu maaliif atuu if booda deebitaa mee dhaabbuun nashiidaa takka takka du'aa'ii takka takka waa'ee sheekotaa ni dhageessi anilleen irraan busaa fi haa qabbanaytu jeetii dhuse. Afarsaa ni qoraa wanni too hadiisa na qaraasisiin jechuun hin deemu amma. Ammaan tana ati rakkoo dilee narra geessan eessa jirtaa arra na bira dhuftee. Kimiyaa teenya nama dura maaliif Bar furmaata guyyaa isa baateetu qabdu waan naan jette guyyaa dhageesse. caalaa qabdu gurbaa kana dhiisii akkanaa miti akkatti qaba naa likkii galchee siif qaba yoo qabuu taateesi akkanaa miti akkanuma fuutee marti hin galfatinii taa'i bifa gartee manguddoon agartu bifa gartee badii isaa tanis irra gaggeessaa ture tan hunda lakkii si mana gaggeessee naan jechuu turte ati caalaa miti si bultii irraa na baase jawaadeefaadhaa miti naan jechuu turte Hayyee. an sana hundaa'u ati Deebisaan sii qabatan irratti. Na dura dhaabbannaa goote. Caalaan kun jaarsa kiyya moo jaarsa nama biraati? Abbaa ilmaan kiyyaati. Caalaa bakka jirurraa dirqamaan itti qaba caalaa fudhadhee if fiduudhaaf. Warri caalaan maaliif kimiyaa hin hiiknee jettan taate hoo caalaan na hiikuu hin danda'u. Yoo nan bakka maakkamaa san caalaan na hiikuu hin danda'u. Bakka tana maakkamaa dhaabbannee maakkamaa irratti nikaa ol godhanne. Yoo caalaan waqqa'ee kimiyaa ni hiika jedhe yoon ani waqqa'ee nikaa kana caalaan na hiikuu hin danda'u. Caalaan silaa akka isaatiin guyyaa takka hin oolu narraa buusuudhaaf ammoo hin danda'amtuuf. Ammoo caalaan haa na hiiku bakka sanuu dhaqee waan caalaan irra ga'uu fi waan ilmaan isaatii irra ga'u isinitti hammilatan taniin isinii dhaamu. Rakkoo caalaa irra dhuftuu fi ilmaan isaa na bira jira rakkoo ilmaan isaati irra dhuftu. Mee tana hunda tuqni dhaabbadhu. Ee niin Anas tuqa. bira jira. Hiikii Hordoftoota caalaa intala tana hiikii hordoftoota dura anas bira jira. Hordoftoota warri caalaa intala tana irraa buusii jechuun jiru. Furmaata eessitaati caalaa kimiyaa maaliif irraa hin buufne jetteen waan caalaa irra dhufu waan ilmaan isaati irra ga'u tokkoffaa waan sii fi juwaadee irra ga'u hordoftoota keessanitti hammilata. Mee naman qaqqabatiniiti. Niin qaqqabadha. Laal ni kaan. Caalaan kongumatti na hiikuu hin danda'u. Warri Kimiyaa caalaan ta'e. kimiyaa hiikuu jettan. Kimiyaa ta'e. Ani woqa'u bakka san dhaqee bu'aa Dhaggeeffadhu. mataa kiyyaa. Obbolummaa ni qabnaa miti. Ni qabnee. Bakka gartee obbolummaa qabnu tanatti ati waan godhuu qabdu ni beekta. Ni kaan jaalalarra rarra. Isa kana gartee jaalalaan harkifachuu danda'uu qabda malee gartee dirqama kanaa miti beekadhu. Naman qaqqabatin. Bultii keessa namni seene taanaan bultii teessan yoo jaalalti jiraatte abbaa fedhes taanaan mee laala isaas amma dhaamsa kan inni dhaamuuf caalaa waan dhaamsaan an si dhaamu bakka kanarratti isin tun akkuma obboleettii tiyyaatti atis obboleessa kiyya anis akkuma keettiin ilma dhiiraati intala dhalaa takkaan ganaa fuudhuu ta'a kanarraa jawaadeedhaa fi furmaateen bultii isaanii bareedduu qabatanii tattaa'u jira wal qabatanii sababni ifii deemee kan fuune gartee ati deemee si fuusisuudhaaf deemaniif maali sammuun qabdu ati xiqqisho itti yaadi. Haadha ilmaan keetii ilmaan kee si facaasisisanii ati si fuusifnaa yaade jiru. Ati maal haasofta isaa? Alaa saba isaa irratti osoo si fuusisaniiru hangammaa kana bibbib jammalee booda si harkaa kasaaraa kan si galchinitti Obboleessa kiyya harka si fayyada. qabu waan ta'eef na dhaggeeffatu caalaa fi dhaamsa jira. Ati immoo yoo naaf qabamte yoo na kabajje gurbaan hambaa illee si kabajee garteemi tun intala kabajaa qabdi jee siila deebi'ee intala sallee dhiisee sheenee kan dhufu ta'a. Sanuma taate. Hoggaa immoo bibbib jettee Yaa maama obboleessa kiyya hin faamne ammallee jibbuma isaa jijjiirtuu san maaliif ati naa fi caalaa adda nu fageessuu feeta? Mee takkaan si dhaama kimee ata irratti akka obbolummaa takkatti nuti dhiirti dhalaan fakkeenyaaf fuudhallee naga deemee godhu masalaan gisee nagatti ichi ilaalu yoo amala gaarii qabaatte abbaa mana kiyyaa jetteenii miidhuus baattee arrabsuus baattee ammuma ammaan tanaahu Si obsi. intala garte intala inni gartee fuudhuu deemu saniif goflaa ta'uu jirta maaliif isiin takkanaa takkanaati hamtuu akkasiiti aan hamtuu akkasiitii miti ana na fuudhii akka isin jettu godhuufi jirta yoo ati haala gaarii qabaattee jaalala kenniteef intala san gatee dhufa maaliif Ati caalaa cinquutti hin jira garte. Akkanumattuu miidiyaan si agartee namni kun hunduu si argee hammeenya kee nama meeqaa ofu jira anu mataa naa Ani ofu jira dhugaa ni feetaa ilma namaa hanga intalatti mi'aawu jira maali Ani wanni niin barbaadu caalaadha. Ammallee caalaa daran gubbaadhaan namni ani barbaadu juwaadee fi furmaatee dammaruu fadha. Tamataa dhakaa ittiin na arrabsite furmaatee. Juwaadee ati juwaadeen dubbifta telefoonaan qaamaan si bira dhufne. Juwaadeen hogguu si bira dhufe dhimma inni dhufeef irraa barii gaafa dhumee kimiyaan maal jettee si ergite. Juwaadee mootiis furmaatee telefoonaan dubbifte malee bira hin dhayne. Waaniin si ergeef akkaataa jettee ilmaan kiyya biratti hin deebi'ettee deemteef waan irratti itti wal taane irraanfatte taanaan wa'adaa asii galtee rabbii jii ayaama guddaa iidaa ilmaan kiyya biratti hin deebi'a jettee hayyee juwaadee keenya deemi ilmaan kee bira deebi ilmaan keetii wajji gammadi jeetiin mana keetitti akka deebitu yaalii sii godhe ammallee ati manatti hin deebine bee karaarra jirta yoo ammoo furmaatee dubbisee ganaa bakka kime jirtutti hin dhiyaadhu ka jettu taate hoo waan asii deemteef wa'adaa galte tamaam kimiyaa narra dhiisii jetteetiin nama si tuqu wareegamaan si dura kafalaa siin je'ee jira. Ammoo ati wa'ada san diiyde taanaan waan sirra gahu siitti hammilata. Furmaateen tan tammataa an tammataa dhakaatii mi tammataa sibiilaatu jettee na arrabsitu irran kaayyanne furmaatee waan feetee naan ji. Ammoo atin eegaanii fi juwa an sumaan beeka kaxxaa ta'e dhugumatti hogguma duraatu furmaateen khaxxaadhaa fi kana jettii. Qaxxaadhaaf mana Ee khaxxaadhaaf mana ariite gurbaan kun naan je'ee ture. Anis numaan beeka kattaa san garaa kiyyatti hin qabadhe malee. Ati aaraaf caalaa fi akkaanii fi caalaa dura duutan isiniin beeka isin lachuutu caalaa akka ilmoo teessanii caalaan obsa ilmoo teessanii waan isinirra dhufu waa ganaa isinillee dhiisu hin jiraadhu arguuf teessa furmaate ati caalaadha juwaadeedha mawardiidha maardii isii dawaan qoraafuu isii maalifiin isiin madhiisu jira juwaadeedha kaniin dura karaa raameessu furmaate juwaadee karumarraa hin meessu jiraadha akka ati kophaa ilmaan san guddisuu jiraattu. Caala akkaan itti furadhu numaan furadha. Juwaadee karaarraa meeyseetiin atillee si meeysuu jiraadha. Wali baanaa jettee miti. Yaaboo dhaabbadhu mee. Wali badala na bira dhaabbattu tana dubbatta. Dhaabbadhu akkanaa miti itti jaarsanii fi harka deebisanii. Ani kiyyaa Intala tana goblaan ta'anii dhaabbadhu. Yoo na hin deeggariin arrarraa takka. Ati qoyi fayyaa nama qabdaa dura. Fayyaa nama qabdaa. Fayyaa atiitu hin qabne malee ani fayyaa niin qaba. Karaa dirqama nama raasaa. Kimiyaan jaarsa namaa barbaadu jirtii kajawwee jiraatan as baha. Caalaan qabeenya kiyya abbaa ilmoo tiyyaati jaarsa kiyya. Arrallee borullee niin jaaladha. Kimiyaan kalaxxee caalaa kimiyaa hiiki warri jettaniin guutuun Juwaadees dogongora isaati irratti mana kana fidee balaa xarra isa teessise. Mee obsee sinima caalaa miskiina dhugaadha. Caalaa kana hogguu kimiyaa caalaa hiiki jettaniin ani tun haala nafsiyyaa bira na fidu yaatanii ilmaan isaatii maal yaaddan? Caalaadhaa maal yaaddan? Nooti marattu kan isaa. Intalti kun- Si haala maraa ture deemu jira asi maraachanii qaba. Waan kiyya irratti maraachuun qaba. Waan kiyya irratti huccuu tana ofirraa baasee yoon deeme qaanyii natti fakkaatu. Jaarsi kiyya gabin bahini. Haqa kiyya caalaan haqa kiyya duree rabbiin walii nu qoode caalaa. Isaan walii galaan sanni dandeema. Yoo isin walii galtan. Amma bifa kanaan caalaan si dhufa amma kanatti yaadda. Ariiqa itti walii galluun juwaadee karaarraa meeysinaan fi maawartii furmaatee dawaan qoraafi si achi booda. Ani kimiuma juwaadee tan as si fiddee soommana soommanaa soommanuu si kuttee asi qoonqoo si nyaachifte qoonqoo si nyaattee tuma eega quufte agarte. Ammoo waan deemteef taniin sii dhaamu hin irraanfatin. Akka ilmoo namaatitti hojii haasoyneeti irra deebi'eetiin si himu jira. Akka ilmoo namaatti hojii haasoyneeti hayyee tamaam kimiyaa waan ati naan jettu niin godha.